Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam eenyu? Addunyaan tunoo maaliif akka isa jaalattu beeytanii? Dandeettii Rabbiin kenneefirraa gaarri sossohaa ture jecha isaatiin sossohinsa dhaabe. Isa kan beeyladaan manaa rakkina isiidhaa gurratti itti himatte. Ammallee kan gufuun mukaa hoggaa isaan gargar bahu booye. Inni ergamaa rahmataati sallallahu alaihi wasallam. Musliimoota qofaafii miti, addunyaa guutuufi. Jaalalti Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qalbii mu'mintootaa hunda seentee jirti. Dhugaan qalbii mu'mintootaa seene. Qalbii mu'mintootaa seenuu ol mee maaltu caala? Fira maxxanfachuu, ollaa jabeeffachuu, waliif irra dabruu, if gaqqabuu, jiinummaa, obsaa fi amala gaggaarii hunda karraa baranne nabiyyi keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Isa kan jee namni xiqqaa keenyaaf rahmatan goonee guddaa keenyaas hin kabajnee nurraa himti. Akkasuma hoggana addunyaa ta'uu isaatiin wajji dhimma haajaa warra isaatiif dhaabbachuu ture. Yoomi kana qofa miskiinaas ni jaalataa ifittis ni maxxansa. Akkamitti hin jaalanne habiibi keenya bar inni irra caalaa amantatti nu qacelche. Ilma namaatii fi aa'oo gabbarruudhaan nu dhoorkee gama Rabbi addunyaa ta'e gabbarutti nu ajaje. Jaalalti namni muuminaa Nabi Muhammadiif qaban qalbii isaanii keessatti magartee jirti. Mee akkamitti hin jaalanne ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam kasi jaalatu halkanii guyyaa qaceelloo teetiif yaadda'u. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Walqixxummaa nu barsiise gurraacha, diimaa, magaala jennee bifaan wal qoduu irraahis nu dhoorke. Yaa ergamaa Rabbii si jaallanna, lubbuu teenyaas fidaasiif goona. Yaa warreen ergamaa keenyarraa hamtuu hubattan, kan hamtuutti addanis kottaa karaa isaa ilaalaa, seenaa isaattis dubbisan. Maqaa Rabbittiin isinii kakadhaa na dhugoomsa gara laaffintii addunyaatiif ergamuu isaa hubachuuf teessan. Si jaalanna yaa Rasuulallah sallallahu alayhi wasallam. Yaa Muhammad, yaa Habiibi, waan ku jeclahay sallallahu alayhi wasallam. Anna nafteeda waan ku hurayaa sallallahu alayhi wasallam. Yaa Rasuulallah nu dakhona روح زينهم فدانا اشلخونا. يا الله መልእክተኛ ሆይ እንወድሃለን፣ ነፍሳችንም ላንተ ፊዳ። حبيب أتي أنا فكي جروداتي سنة تقابتشون جيرون تياتلتي. حبيب أتي أنا فكي جروداتي سنة تقابتشون جيرون تياتلتي. حبيب أتي أنا فكي جروداتي سنة تقابتشون جيرون تياتلتي. صلى الله عليه وسلم. Milkii boru gaaddisa duniyaa fi akhiraa.